Ashama harka fuuniyyaa jirra jirtu daawwattoota fi dhaggeeffattoota miidiyaa qeerroo laangii jalatti argamtan bakkuma jirtanitti nageenyaa fi salaamanni keenya kan onni irraa buqqee isiniif haa gochaan itti aansuudhaan gama sagantaa dubbii ijoo keenyatti isin dabarsuudhaaf nu hordofaan uffana bu'aan afeerraa keenya maarri kun qeerroo laangii like share subscribe godhuun hin dagatina. Sagantaan kiyya karraa waa'ee isa dhumaa irratti waa'ee jaalmarrooti fangaasaa Ibrahim tokko dubbadha. Isaan duratti ammoo oduu haala oolmaa biyyattii maaltu jira wanni haroofni yoo jettanii na gaafattan taate waa'ee Suudaaniif Itoophiyaa jidduutti mootummaan Itoophiyaa mootummaa Suudaaniif deebisee jira. Deebiin mootummaan Itoophiyaa mootummaa Suudaaniif deebise kuni maal ka jedhudha ka jedhu hundi keessan waan akkana kana dhaga'uu barbaadanii akkasuma mootummoonni addunyaa Itoophiyaadhaan maal jechuu jiranii Kiraayis Guruppiin akkuma kanaan dura warroonni poolitikaa siyaasaan beekaman waraaguudhaan sheer godhaa ummata Oromoo biraan dhaqqabaa hundi keessan isiniin jenna. Kanuma tokko ammoo wanti amma jiru maali Itoophiyaan Suudaanii jidduutti lolli deemaa jiru akkuma beekamu ka Suudaaniin tutturtee jirti. Haga daangaa Itoophiyaadhaan lola walitti jammaran turanii jiran. Baatii tokkoon gaya haga qilleensarra bahee mootummaan Itoophiyaatu beekee amma torbee sadaffaa caallee jirra jechuudha. Kanaan wal qabsiisuudhaan waa'ee giddibii laga Abbaay irrattis maaltu jira har'a galgala biyyoonni sadiin Suudaanii Itoophiyaa fi Masar jidduutti marii geggeeffamu jira. Marii kanarraayis waan tokko isinii dubbachuu barbaada. Duraan dursee ammoo deebiin Itoophiyaan Masriif kennite maali? Suudaaniif kennite maali ka jedhu Suudaaniin akkuma beekamu lafa kiyya qabadhee lafa kiyya deeffadhe jechuudhaan kanaan dura ibsa wayii baastee turte. Asirratti ambaasaadar Diinaa Muftii guyyaa har'aa ibsa kennanii turanii ibsa isaan kennan kanarratti ibsichi maal ka jedhudha. Walumaa galatti lafti Itoophiyaa Suudaaniin deeffadhe jettee lafa kiyya deeffadhe jette seeraan ala fudhataman qabu guutumaan guututti dogoggora guddaadha. Dachiin dachii Itoophiyaati ka jedhu Diinaa Muftii mormee jira waan seeraan taane nuti kanumaanuu kaka'e ammoo wanni kun dogoggora fudhataman qabu waan jedhu tokko fudhatama dhabsiisee jira. Dachiin suni mormaa qabdii ka Itoophiyaati ka Suudaaniiti miti waan jedhu tokko ambaasaadar Muftii Diinaa waan akkasii dubbatanii jiran. Walumaa galatti Suudaaniin waan tokko murteessitee jirti. Suudaaniinis dachiin fudhadhe kun kiyyaa dachii namaatitti hin tarree birmadummaa nama biraan sarbine ani dachii koo deeffadhe ka jedhu Suudaaniin wucci guddaay ministeriin Suudaanii fi akkasumas waraana ajaja waraana Abdul Fattah al-Burhaan ibsa kana baasanii turan. Kanarratti amma Suudaaniin daangaa isii irra dhaabatteetiniin Itoophiyaadhaan loluudhaaf haala hunda mijjeeffattee meeshaa waraanaatiin waan hundaan Suudaanii daangaa Itoophiyaa irratti qopheeffattee taa'u jirti. Kanaan wal qabsiisuudhaan Itoophiyaan ammoo wanni kun fudhatama dhabsiiftee jirti. Guutumaan guutuutti dachiin kenna dogoggora of keessaa qaba ka jedhu dubbattee jirti. Kana qofatti hin dhaabne Itoophiyaan achi tartee Suudaaniin biyyoota kaleessa jaalalaan waliin jiraataa turre amata dheeraa waliin turredha. Waan kana Suudaanii ka goosise qaama duuba jiru qaama sadaffaadha ka jedhu kana akkuma isin beektan har'as irra deebi'uudhaan Diinaa Muftii dubbatee jira. Qaamni sadaffaan isaan jedhan ifaan ifatti bahee akka yaada isaaniititti mootummaa Ijipti yookaan Masrii jechuu dandeessu. Mootummaan Masrii kun dhibbaan dhibbatti murteessee jira. An dhibbaan dhibbatti Suudaanii ni gargaara jedhee ifaayyuu bahee dubbatee jira. Waan achi qabaa qabuyyuu hin qabu mootummaan Itoophiyaa dhibbaan dhibbatti Masrii jedhee himuu danda'a. Kana mootummaan Masrii meeshaa waraanaatiinis diinagdeenis dippiloomaatiinis mallaqaanis waan hundaan qaama waraanaatiinis Itoophiyaa bira dhaabadha ka jedhu dhibbaan dhibbatti Masriin afaan baatee dubbattee jirti. Dheengadda keessattuu waggaa 56 moo akkamii Suudaanii irratti marii godhate irratti waliigaltee ajaa'ibaa kana Itoophiyaa Suudaanii fi Masriin xumuranii turan. Kanaan wal qabsiisuudhaan walumaa galatti wanni deemaa jiru waan gaarii miti. Isarratti ammoo Diinaa Muftii isa dhumaa irratti wanni inni dubbate nuti ammas taanaaniin rakkoo biraa keessa seenuu hin barbaannu Suudaan waliin yoo danda'ame karaa nagaatiin karama nagaatiin furuudha waan jedhu tokko Diinaa Muftii dubbatee jira. Nutis ka jedhaa jirru Suudaanii waliin hin lolina. Yoo Suudaanii waliin loltan lafee teessan lafaa guuruu isiniin jennala. Isinii galee poddiyoo lafee teessan takka takkaan ganda keessaa isin guuru malee Suudaanis mo'achuu hin dandeessan walumaa galatti biyya sanis dhabamsiisuuf deemtanii ka isiniin jennuuf kanumaafi. Kanaafi daangaa sarartanii nagaa yoo jiraattan barbaada. Akka Ahmad Culullee sanitti jechuudha. Akka kiyya kun akka keessan hunda bakka bu'ee isin hunda yaadu. Isin hunda bakka bu'uu hin danda'u. Kanaanuu wal qabsiisee ministeeronni jallisii Suudaan akkasuma Itoophiyaa Ijipti galgala har'aanatti fakkaataa mariituu jira waa'ee giddib laga Abbaay irratti. Kunis ajandaa haarawaa ta'ee yeroo kanatti paartiin biyyi kun sadiin gizee kanatti marii waliin godhuu ni danda'u. Gatta'anii waliin mari'achuudhaaf simmeetiin yookaan ammoo waliin mariidhaaf ni jiru. Hundi isaanii har'a walitti gaarreeffachuu jiru, walitti fiiguu jiru, walitti dhaadachuu jiru, akkana si goona, akkana wal goonatti jiran. Masrii dabalatee jechuudha. Masriin dheengadda ambaasaadara Kaayiroo keessa jiru jechuudha.
imbaasii achi jiru waan ta'e ibsa kenni jechuun inni siisuun waan guddaa. Kuni jeequmsa jechuudha. Kanaan wal qabsiisuudhaan eessaa kaanee eessa geenneen kenna dubbiin ittuma dabalaa deema. Sheer godhuudhaan ijoollee Oromoo qaqqaalii cuculullee babbareedduu ta nyaattu toltu ta fiidu toltu ta qabsooytu toltu ta dhaabattu toltu ta wanti marti irraa deemu biraan nagayaa isiniin jedha girrisaa koo gir godhaatiniin. Kanatti aansuudhaan maaltu jira yoo jettan Itoophiyaan kaleessa eessa turte har'a eessa geetti. Akka Ahmad Culullee Baaleetitti fakkeenya yoo Ahmad Cululleen Baalee mootummaa Itoophiyaa 8ffaa ta'e maaltu isinii dhaga'ama. Xaqilaa ministeerii Itoophiyaa 8ffaa yoo an ta'e fakkeenya aniin kun jechuudha. Mootummaa Itoophiyaa yoo ta'an akka anaatitti anummaan amma isin argitan kuni osoma akkanumatti as taa'ee haasa'u carraan naa kennamee mootummaa Itoophiyaa yoo ta'e wanti tokko wanni ani fakkeenya kana isinii kaa'eef wayiif. Gaafa Abiyyiin Ahmad xaqilaa ministeerii duraanii Hayilemaariyaam Dassaaleenyirraa aangoo fudhatu. Lolaan osoo hin taane, qawween osoo hin taane, rasaasaan osoo hin taane, jaalalaan irraa fuudhe. Dimokiraasiidhaan irraa fuudhe. Mootummaa jijjiiramaa, mootummaa ce'umsaa, mootummaa jaalalaa jedhamee dhufe Abiyyiin Ahmad. Inni irraanfattanii? Abiyyiin Ahmad kan dhufe mootummaa jaalalaa yookaan qaama biyya takka jijjiiruudhaan gaanfa Afrikaa san keessatti nagaa buusu ta'ee dhufe. Yoo akkasitti hin dhufne naan jettan na mormaa kootta. Gaafa Hayilemaariyaam Dassaaleenyi aangoo Abiyyiidhaaf dabarsu Itoophiyaan eessa jirti? Akka jeequmsa addunyaatitti kiraayis guruppiin Itoophiyaa sadarkaa meeqaffarra kaa'ee jira? Itoophiyaan meeqaffarra jirti? Yeroo Hayilemaariyaam Dassaaleenyi bara 2018 aangoo dabarsee xaqilaa ministeerii amma biyya bulchaa jiru mootummaa abbaa irree diktaatara Abiyyii kanaaf aangoo dabarsu Itoophiyaan ekonomii fi investimantiidhaan akkasuma diinagdee dippiloomaatiidhaan sadarkaa meeqaffarra jirti? Waan jedhu tokko laaluutu nurra jira jechuudha. Gaafa sana Abiyyiitti ka kennameef lolatti akka hin deemamneef aangoon kan itti kenname. Waraanatti akka hin deemamneef aangoon kan itti kenname. Biyyi sun kufaatirraa hambifna jedhameetiin xaqilaa ministeerii amma jiru kanatti aangoon kenname. Hayilemaariyaamiin bifa isaa jibbitanii, ija isaa takkattii san jibbitanii, fuula isaa bottee san jibbitanii, fokkataa san jibbitanii. No! Biyya san adaannaa Itoophiyaan akka hin jiine hambisna jettanii Hayilemaariyaam Dassaaleenyi irraa fuutan. Hayilemaariyaam Dassaaleenyi sabaan abbaa fedhe haa ta'u, Beenishaangul Gumuuz haa ta'u, Walaayitaa haa ta'u, Silxee haa ta'u, Hadiyyaa haa ta'u, Tigree haa ta'u, Amaara haa ta'u. Gaafa san sabummaa laalamee miti aangoon isarraa ka fuudhame. Itoophiyaan dhaqqabamuu qabdi, biyyi tun diigamuu qabdi. Mootummaan ce'umsaa argamuu qaba, jijjiirama biyya kanaa fiduu qabna jedhaniitiin Abiyyi irraa aangoo fuudhan. Hayilemaariyaam irraa fuudhanii Abiyyiitti kennan. Abiyyiin gaafsan maal jedhe? Ashannaa fi hizbinoo. Ashannaa fi hizbinoo ka jedhe anaa miti Abiyyi Ahmadi. Ummata kana ka mooyataan ummata yoo ummata waliin hin ta'in ati gajii taata malee tashannaafi hin taatu namni jedhe isa. Nama ajjeefte taanaan ati ni tashannafte. Nama hiite taanaan ati mootamtee jirta ka jedhe ana osoo hin taane xaqilaa ministeerii amma biyya bulchaa jirudha. Amma jijjiiramni sun eessa jirra? Kaleessa biyyoonni diigamummaan, shororkeessummaadhaan, wareegama qaalii kafaluudhaan addunyaa irratti beekaman eenyuun fa'a? Sumaalee, Afgaanistaan, Yamanii, Suuriyaa, biyyoota kanniin har'a eenyutu itti dabalame? Itoophiyaan eessaa kaanee eessa jirra wanni isiniin jennuuf kanuma jijjiiramni biyya sanii akka qilleensaati. Itoophiyaan akka qilleensaa taate akka qilleensa Awurooppaa. Qilleensa Awurooppaa yeroo takkan qorra yeroo takkan inoo'a yeroo takkan qorra yeroo takkan ho'a. Sa'aatii muraasa booda sitti jijjiirama. Amma nuti warri biyya Awurooppaa kana keessa jirru akkasi qilleensi osoma ammuma aduu baasu ammuma qilleensi biraa dhufa. Osoma ammuma roobu ammuma caama. Osoma ammuma qorru ammuma ho'a. Kuni qilleensa Awurooppaati. Itoophiyaa gizee kamuu aduudha isin. Gizee kamuu aduutu isin guba. Nu bira amma aduun hin jiru. Aduu anamman argu. Aduun asitti baay'inaan hin bahu. Qilleensi isii akkana jijjiirama. Dafee qilleensi qayyarama. Itoophiyaatti ganamarraa akka aduun mataa keessa si gubdee aduun sitti dhiitee borumtumaatti ol kaatee akkasuma osoo aduun si gubdu sitti bari'a. Garuu biyya nu jirru kana aduun hin jiru. Duumessuma yeroo kamuyyuu qilleensi isii ni jijjiirama. Maaliif kana isinii kaasuu barbaada? Warra har'a bifa Abiyyi ilaaluudhaan bareedumsa Abiyyi ilaaluudhaan maali isaa kana ka fuula dibatan lippistikii jettan isin lippistikii Abiyyi ilaaluudhaan Itoophiyaa jiisaa jiruudhaaf ergaan kun. Hayilemaariyaam Dassaaleenyi irraa fuudhamee gaafa aangoon Abiyyi kennamu lolli akka banamu osoo hin taane har'a lolli gaafa Hayilemaariyaam Dassaaleenyi biyya bulchu dippiloomatiin Itoophiyaa akka gaariitti jira. Investimentiin Itoophiyaa akka gaariitti jira. Jeequmsa sabaaf sablammii biyya san keessatti nama ajjeesuun osoo jiraatu ekonomiin Itoophiyaa akka gaariitti jira. Doolaarri har'a meeqa gale? 55 jira. Doolaarri gaafa san eessa ture? 18 ture. Gaafa san Hayilemaariyaam immaa irraa fuutan aangoo. Biyya tana jijjiiruufi xayyib. Eega biyya tana jijjiiruuf taate maali har'a wanni paarlaamaan biyyattii Abiyyi Ahmad callisee ilaaluuf? Manni maree bakka bu'oota Itoophiyaa maaliif callisee Abiyyi ilaala? Raayyaan ittisa biyyaa maaliif Abiyyi callisee ilaala? Bareedumsa isaa kanaan dhama'anii jechuudha.
Bareedumsi Abiyyi Haile Maaraam Dassaaleenyi caala Abiyyi waan bareeduuf Itoophiyaan diigamtee dhiisteen kun rakkoo isaaniitii jechuudha. Ilamee ilaala har'a jijjiiramni jiru maaltu jira akka Kiraayis Guruppiin jedhutti mootummoonni gamtooman Kiraayis Guruppiin kun kanaan dura maal jedhaa ture gaaf Abiyyiin Tigraay irratti lola banu lolli Tigraay irratti Abiyyiin banu gaanfa Afrikaa wal ga'uu danda'a akka lollee jedhanii Abiyyii kadhachuu turan lakki gaanfa Afrikaa wayiituu waliin ga'u rakkoon takka illee hin jiru hin lola dhunkaa irraa kaasa juntaa jedhee dhaqee lole haga har'aatitti juntaan sun seeraan hin qabatamne lolli juntaa irratti Abiyyiin bane itti fufee eessa dhaqe gaanfa Afrikaa addunyaan lafa keette san dhaqe addunyaan waa malee waan jettu beeka waa hunda tilmaamanii waa jedhan isaan waa hunda madaalanii waan jedhan isaan umrii isaanii guutuu siyaasa irratti fixani kanaaf waan dhufu beekan gaafa Abiyyiidhaan lolli Tigraay kun sin fayyadu lolinii araara buusii gaafa atachi lola bante gaanfa Afrikaatti jeeqama lolli Itoophiyaa fi Tigraay irratti ati bantu kuni gaarii miti jedhanii gaafa Abiyyi morman lakki rakkoon takka hin jiru juntaan bannaanii lolli dhufu takka illee hin jiru jedhee murteesse Abiyyiin Suudaaniif Abiyyiin gaafsan afaanii wal fudhatanii wan nyaatan afaanii fudhatanii wan nyaatan kanan in dhufaa kanan beeyne Abiyyiin gaafsan jechuu garuu addunyaan lafuma jalatti himte inni san dideetiniin lolatti seene har'a maal keessa jirra wanni addunyaan jette sun dhibbaan dhibbatti dhugaa ta'ee dhufe jechuudha. Jeequmsi kun garamitti ce'e gara gaanfa Afrikaatti ce'e. Keeniyaa fi Itoophiyaan har'a jeequmsa keessa jirti. Sumaalee fi Keeniyaan jeequmsa keessa jirti. Eeltiraan akkasi. Affaarii fi Sumaalee jidduutti rakkoo jira. Itoophiyaa fi Suudaanii kaleessa afaanii fudhattee wal nyaattu har'a jarri kunis jeequmsa keessa galanii rakkoo cimaa keessa jiru jechuudha. Akkuma agartan kana Suudaaniin dachii Itoophiyaa yoo diqqaate hektaara 700 ol harkaa qabdi har'a Suudaanii jechuudha dachii Itoophiyaa hektaara 700 ol. Kana jechuun gaafa addunyaa waan kana Abiyyiidhaan jette Abiyyiin dhagahuu dide har'a ammoo Haile Maaraam Dassaaleenyi ta'ee abbaa duulaa gammadaa ta'ee mana maree bakka bu'oota ta'ee paarlaamaa biyyattii ta'ee cal'isaniitu walaalaa jiran har'allee mee ilaala haga gaafa biyyi suni akkanatti dhukatti addaan bahuu deemti Itoophiyaan asittis addaan bahuuf deemti hin agartan rabbii isin agarsiisa yoo akkanatti cal'isanii ilaalan Itoophiyaa wanni jedhu takka hin jiru Oromiyaa jechuuf deemna Amaara jechuuf deemna, Walaayitaa jechuuf deemna, Silxee jechuuf deemna, Guraagee jechuuf deemna. Biyyi sun billiitii isiititti nam tokko beeytanii mu'allima lukkuu kana yoo feetan indaaqooni beeytimni hensheniisa. Isa lukkuu jennuun kana lukkuu kana mu'allimni lukkuu hojjetu tokko lukkuu takkatti bakka 8-9 baasa bar. Wallaa dhugaa isinitti ma gurbaa tokko jira. Lukkuu takkatti akkana godhee bakka 10 baasa. Akkana godhee sakaasaqee bar. Mu'allim jechuun nama akkasiisan nyaata hojjeta. Xabbaaq isa arabaan jettaniin san jechuudha. Xabbaaq. Ni beeytumni xabbaaqi. Isa afaan arabaatiin xabbaaq jettu yaa xabbaaq jedhaniin sun akka lukkuu billiitii isii bakka 10 baansanitti Itoophiyaan akkasi bahuuf deemti. Maaliif kana naan jetta yoo jedhe tokkoffaa warri amma biyya bulchaa jiru kuni warra kaleessa maal jedhaa ture Mallas Zeenaawii morma kiyya sii kenna. Mallas Zeenaawii ani mataa kiyya sii kenna. Mallas Zeenaawii ani jaartii tiyya sii kenna. Mallas Zeenaawii ani dubartii tiyya sii kenna. Mallas Zeenaawii ani Oromiyaa sii kenna. Warra jedhaa ture. Har'a maal jedhaanii jiran as garagalanii ani Abiyyi morma kiyya sii kenna. Ani Abiyyi morma kiyya sii kenna. Ani Abiyyi niitii tiyya sii kenna. Mee warri jijjiirama kana keessatti kaleessa jijjiirama kana fide eenyutu bu'aa irraa buufate? Mee naaf hima warruma kaleessa Mallasiif du'utu har'a Abiyyiidhaaf du'aa jira jechuudha. Wanni Itoophiyaa jijjiirama dhoorge kana. Dhugaa yoo keessa gaseentanii dubbattan malee biyyi sun nagaa argachuudhaaf hin deemtu jechuudha. Warruma kaleessa Mallasiidhaaf ergamaa turetu har'a Abiyyii jala galee Abiyyiif ergamuu jira. Warri jijjiirama kana keessatti ammoo Mallas irratti qabsaa'ee akka Mallas jiguuf miidiyaadhaan haa ta'u saba isaa kakaasuudhaan Amaara keessaa Oromoo keessaa qabsoo kana keessatti gahee leencaa taphataa ture hundi isaa qaallitti jira jechuudha. Ka akka Haacaaluu Hundeessaa guutumaan guututti addunyaarraa dhabamsiisanii har'a dachii jala jira. Biyyeen isatti haa salphattu seenaan bara baraan isa yaadata. Jijjiirama kana keessatti gahee leencaa taphate Haacaaluun Hundeessaa irraa milkooyne garuu warri lubbuun jiru warri Abiyyii fuudhee teessoo kanatti kenne ka akka Jawaar Mohaammed eessa jira qaallitti jira. Kanaafi dhugatu awwaalame haqatu bate warruma kaleessa Mallasii ani simaa jedhee du'a jedhutu har'a Abiyyiidhaan ansii jedhee du'a jechuun itti jira. Garuu Abiyyii ansii jedhee du'aan Itoophiyaa ajjeesaa jirti. Dhugatu awwaalame jechuudha. Dhugaa Rabbiitu awwaalame jechuudha. Haqatu awwaalame jechuudha. Haqa dhugaan baatutti Itoophiyaa nagaa hin argattu. Wallaahi haqa paartiin bilchiginnaa jiru Itoophiyaan ni diigamti. Abiyyiin ammoo maal jedha? Itoophiyaa diiguu hundirratti koottaa nu diigaa jira. Dhugaa jette si diinee Itoophiyaan hin diigamtu. Awwala situ diigamuudhaaf deema. Maaliifi har'a tokkoffaa olaantummaa seeraa qabanna jettaniitiin Tigraay irratti lola bantaniimi olaantummaa seeraa kabajuudhaaf. Tayyib olaantummaa seeraa kabajuu eega taate isin dhuguma bilchiginnaa eega taatan maaliif wal loltan paartiin bilchiginnaa bichaan bilchiginnaan maal lamaan maa wal loltan? Paartii bilchiginnaa taatanii Abenii fi paartii bilchiginnaa kaanii maaltu walii isin naqe?
isi warra kaleessa waliin filannoo siisuuf wal mari'atu miti maal irra rakkoon keessan jidduutti uumamee abiyyi aangoo gadhiisi waliin jechuu geettan maali olola aangoo qabdu jechuudha biyyaaf hin qabsooftan biyyaaf hin dalaydan Itoophiyaadhaaf miti osoo hin ta'in teessoo keessaniif qabsooftan jechuudha hundi keessan paartii Amaaraa ta'ee paartii Oromoo ta'ee warri har'a aangoo irra jiru warruma kaleessa Mallas Zeenaawiitiif wareegama kafalutu har'a Abiyyi Ahmad wareegama kafalaa jira malee warri jijjiirama kana keessatti bu'aa buusuudhaaf jijjiiramni kun biyyi sun gara dimokiraasii sabaaf sabalammiin biyya san irraa akka bu'aa argatu biyyi sun akka nagaatti baatu warri jedhu tokkochi irraa bu'aan arganne kun du'ee kun qaallittii jira jechuudha. Haga kuni ifaan ifatti badhetti ba'utti haga dhugaan baatutti Itoophiyaan hafuuran baafattu. Ani kanaan dura isinitti himee jira. Itoophiyaan mana hidhaa jirti. Itoophiyaan hidhaa keessa jirti. Itoophiyaan haga Jawaar Mohammad hiikamutti Itoophiyaan hin hiikamtu. Haga Jawaar Mohammad hidhaa gadi ba'utti Itoophiyaan hin hiikamtu. Maal jettan dhugaa jirtu isinitti himaan. Abbaan fedhe biyya san keessa nagaa buusuu hin danda'u. Amma immoo waan takka waan isin beekuu qabdan lolli isa dhumaa jammare am lolli isa dhumaa jammare lolli isa dhumaa eessaan jammare Taayyee Danda'aatii fi Abeniin jidduutti jammare paartii Abenii faayidaa lolli amma jammare kun lola biltsiginnaa kuffisu kaleessa beekaa jarri kun tokko ta'aniitiin Tigraay nyaachaa turani Abenis biltsiginnaan Oromiyaas biltsiginnaan Sumaalees biltsiginnaan Affaaris biltsiginnaan Beenishaangul Gumuuzis tokko ta'aniitiin haga waraana Shaabiyaa ta'utti dabalataniitiin ummata Tigraay cabsaa turan har'a isaantu wanyaachuu deemaa jira akka jarri kun dhuguma Itoophiyaadhaaf hin qabsoofne argaan jirtaniisi namni saba saniif qabsaa'u jarri karaan jaraa tokko haa jennu biltsiginnatti amanuu hundi isaanii paartiin Abeen biltsiginnatti amana Taayyeen Danda'aa biltsiginnatti amana maaliif walirra duulu har'a maaliif barreeffama akkas jedhu Taayyee maal jedhee barreesse Abaa'oon Shanee maqaa Oromootiin sirbaa Oromoo ajjeesaa jedhe paartiin Abeen maqaa Amaaraatiin sirbaa Amaara ajjeesaa jedhe biltsiginnaadha jarri tokko maaliif wal nyaatu biyyaaf hin dalagan dhugaa ummataatu awwaalame dhugaa tanatu jara wal nyaachisaa jechuudha taphni reef jammaraa cawwataa hunnu iyyata jammaranu maala taphni siyaasaan reef jammaraa jechuudha siyaasaan dhugaa reef jammara akka nu jennu san ergamtuu Amaaraa taatanii fi isintu Amaara ergataa arguudhaaf teennaa jechuudha amma isa dhumaa irra geettan kunu akira katmiin teessan isin hin badu yookaan katmii toltu amma macarrasha irra jirtan zalasti chance irra jirtan amma Itoophiyaas balleessitanii baduudhaaf qophoo jirtan maaliif Taayyee Danda'aa jabaad naqi keessa Abeen ka Amaara fixaa jiru dhugaa jette fixi yatillee lakko naqi keessa dhukkee irraa kaas waan ajaa'ibaa kanatti jirta reef qabsootti seenta Taayyee Danda'aa reef jammarta qabsoo reef jammarta itti fuf kuna amba kuro qabsoo reefiti seentan mee amma nama isin gargaaree Amaara cabsitu nama isin waliin ta'ee paartii Amaaraa kanarratti duuluun laallame illallaka waluma allaallaa bar isin ka barbaadan Itoophiyaa caccabsitanii lafa naquu billiititti yaasuudhaafi haayisoo nuti ammoo Itoophiyaan diigamte nu fayyaddi ummata Oromoo jechuudha Oromoon hin kassaru milkaa malee dhugaan jirtu tana jechuudha kanaafi biyya san nagaa buusu osoo hin taane namni isin dura dhaabatee akkanaa miti isiniin jedhe shororkeessaa juntaa Shanee maqaan kuni qopheeffattan kana itti moggaaftu jechuudha Abenii guyyaa takka waa'ee Abaa'oo Shaneen dubbatin har'a hooma Abiyyiidhaan aangoo gadi dhiisi jedheef Abaa'oo Shanee ta'ee jechuudha juntaatiif ellife ta'ee jechuudha isin olola aangootiif deemtu jijjiiramni biyya san keessatti abadanii man dhufne Itoophiyaan har'a akka addunyaatitti biyya jeequmsi bara 2020 keessatti ka'a jettee yaadamtu keessaa sadarkaa lammaffaa irratti argamte Afgaanistaanitti aantee lammaffaan Itoophiyaadha isi warra kaleessa Nobel Prize addunyaa irratti badhaafamee warra kaleessa gaanfa Afrikaa jijjiira jedhamee eeggamaa ture Itoophiyaan gaanfa Afrikaatiif warra kaleessa nagaa buusa jedhamee eeggamaa ture har'a Afgaanistaanitti aantanii hulattanyaa darajaa Itoophiyaan Yamanii bira tartee Liibiyaa bira tartee Suuriyaa bira tartee lammaffaa irratti Itoophiyaatu argama kana ka godhe anaa miti Taayyee Danda'aati Abiyyi Ahmadi Biraanuu Naggaati Daani'eel Kibriiti Shimallis Abdiisaati Haayiluu Goonfaati Jawaarii miti Qeerroo miti Qarree miti Lammaa Magarsaatii miti Adde Xeeyibaa Huseenii miti warra har'a biyya san harkaa qabutu biyya san fuudhee Afgaanistaanitti aansee lammaffaa irra kaa'ee jechuudha Afgaanistaanii san bira tartanii gara Slovookiyaatti deemaa jirtan jechuudha isa dhumaa irratti amma wanni isin hafu lola Suudaanii kana qofa murtii isa dhumaa irra geettanii hin lollu itti seenuudha achi booda waa takka isin hima lola Suudaanii boodan nama isin waliin loltan isin himu Suudaanii loltanii gaaf isin waraana keessan fixattanii taankii keessan fixattanii xayyaara lolaa fixattanii jettii teessan fixattan eenyu isin lola Eeltiratu isin lola
Isiyaas Afwerqii Itoophiyaa mangisti neenoo iyyaalu waqa. Leenca moofe manaan haratan jetti Oromoo yoo waa jettu. Suudaanii duubaan namni isin lolu Eeltiraadha. Eeltiraan isiniin lolti maaliif? Meeshaa waraanaan qabdan, humnaan qabdan, waraanni hin jiru, waraanni keessan kun Tigraay irratti dhume, kun as dhufee Suudaan irratti dhuma, Suudaaniin ammoo kophaa isiniin loltu, Masrii waliin isiniin lolti. Gaafa kana namni isiniin lolu lammaffaa isa dhumaa irratti eenyu Eeltiraa ta'a jechuudha. Shakkii takka hin qaban Eeltiraan akka Itoophiyaan rukuttu. Shakkii mata akka sammuu keessaa isiniin xaraxarii dhugaan jirtu tana sobaa miti. Wanni duubaan dhufuu deemu kana wanni addunyaan raagaa jirtu sun kanaa jechuudha. Oromoo maaltu irraa eegama? Oromoon maal gochuu qaba? Kasraana waliin namni dhaabatu kasraan. Addunyaan nama kasare waliin hin dhaabattu. Kana booda ekonomiin Itoophiyaa gad deema malee ol hin deemu. Investimentiin biyya sanii gad deema malee ol hin deemu. Kanaafi namuma harka gahee qofatti Itoophiyaan jiguu hin qabdu. Fuula namaa laaltanii biyya jiisuu hin qabdan. Bareedumsa namaa laaltanii biyya jiisuu hin qabdan. Indahumu yeroo Hayilemaariyaam Dassaaleny biyya bulchu biyyi sun nagaa. Saba Oromoo ajjeesuu uummata keenya duguuggaan osomaa jiru akka Itoophiyaatitti Itoophiyaan nagaa qabdi. Yeroo Hayilemaariyaam Dassaaleny biyya bulchu jechuudha. Har'a bar uummanni keenya Itoophiyaa keessa uummanni Itoophiyaa jechuudha. Mana gadi bahee mana ol deebi'uu cinqii ta'e bar. Beenishaangul Gumuuz keessaa namni baqatee nama 30,000 oli. Naannoo Tigraay keessaa namni baqateetiin Suudaanii jiru nama 61. Oromiyaa keessa gara Wallaggaa kana gulgala ganama bilbilanii mana ciisuu dadhabne namni akkanaa nurraa du'e bakka maraa bilbilanii kanuma haasa'an. Asiin bakka akkasiiti kan haasa'an. Biyya san keessatti Hayilemaariyaam Dassaaleny yeroo hanga harka qabu Itoophiyaan biyya dimokiraasii jedhamte akka ammaa kana yoo laalan. Biyya dimokiraasiidhaan badhaatu amma har'aa biyyi bareedumsuma isaa laalanii paarlaamaan biyyattii illee kiisii ufii qofa laala. Indeenno kiisuu. Birra alle inde alle bataam buzu birra alle jedha. Paarlaamaan kana laala. Mana maree bakka bu'oota eddee birra alle inde bataam birra alle. Akkanatti amma biyyi sun raayyaa ittisa biyyaa dhufa birri alle inde alle badambi namaan akkana wanni isaan Itoophiyaa jedhaniif kijiba. Namni Itoophiyaa yaadu sa'atii kanatti tokkochi aangoo harkaan qabu tokkochi. Kanaafuyyuu Itoophiyaa jiguuf deemtu tana dhaqqaba yookaan isinillee walumaan qilee seenuu deemtanii garuu addaan hin haftan. Itoophiyaan jiide isinis wajji jiiduu jechuudha. Kanaaf akira irratti harka kennuun keessa waan hin oolle. Ol utaaltee gad utaaltee guyyaa takka qacam. Ol utaaltee gad utaaltee guyyaa takka qacam. Mammaa isii maan jedha beektanii? Nageenni gaafa maraa badiin gaaf tokkocha jedhan. Akkasi dubbiin bilchiginna. Guyyaa mara ni nyaattu, as baatanii nutti caffartu, abbaa feetan ajjeestu, abbaa feetan qaatu, abbaa feetan hiitu, guyyaa takka qacam. Wallaahi billaahi fagoon jiru guyyaan sun. Fagoon jiru dhugaa isinitti maan. Fagoon jiru sa'atii ammaa kanatti abiyyiin nyaatamuuf qophoodha. Waan inni itti nyaatamu nama mara lafa isiniin kaa'u garuu waa baay'eetu jira. Buzuu nagaraalle. Waan asitti isinii barreessee isinii fixuu hin dandeenye waa kumaatamatu jira. Wanni dhiibbaa abiyyii irraan gahu. Kumaatama. Dippiloomatii dhiisi sifiriidha. Kara dippiloomaatiitiin zeeroo bataachiidha bakka. Zeeroo bataachi maalan. Zeeroodhaa gadi jirra. Isinii galee. Kanaaf dubbii jabdu. Kanatti aansuudhaan wanni an jechuu barbaadu maali? Wanni an jechuu barbaadu maali kanatti aansee? Hangaasaa Ibraahim ergamtuu yoo hangaasaan teessoo argate Oromiyaan bilisoomte jechuudha. Kaleessa akkas yaa jira bar bilisoomnee jirraa jee mee laala jedhan nama biyya san bulchu mee laala. Waan jedhe dhageettanii kaleessa hangaasaan Ibraahim taayitaa kana osoo duunee gadi hin furru jedhe ilma keenya dhaalchifna jedhe ilmooteenatu dhaala jedhe. Ijoollee meeqa qabda hangaasaa? Ijoollee meeqa qaba hangaasaan Ibraahim? 3 moo 4? Ijoollee isaattuu isarraa dhaaluu edha aangoo isaa. Ijoollee isaattu dhaala bakka biyya hangaasaati bakka akkasuma tartiibaan dhaalchisuu deemaa jiran aangoo. Jara kanatu Itoophiyaa bulchuudhaaf deema. Biyya sabaaf sablammii afaan 86 keessatti dubbatu dhalootarraa dhalootatti walii dabarsina malee aangoo harkaa qabdu tala gadi hin furru jedha. Akkuma mataan sirraa dhumetti keessi keellee qullaa obboleessa kiyyaati. Akkuma rifeensa rabbi sirraa fuudhe waan maraasi keessaa fuudhee deeme rabbi. Maal jettee biyya san keessa teettee waan akkanaa dubbatte? Wayi osoo taayyee waan akkanaa dubbatte Amaariffaan. Wayi awoome Amaariffa keessan barreessi ka taayyee. Eessa badde maayii kana si yaadeeyyu dhugaa rabbi. Barreessi mee waa barreessi. Barreessi akka keessanitti ABO shanee ABN TPLF. Taayyee danda'a. Abo.
Ima jirta barate barreessi edana mee waa barreessi wallaa barreeffama kee yaadee jira. Barreessi mee akka keessanii waa barreessi shira xaxuu kiyya. Waa shira xaxuudhaan hin beekamtaami itti dhoofi naqi keessa. Kanaafi Hangaasaan Ibrahim Hangaasaa kiyya dubbiin ati jette osoo Amaariffaan dubbatte har'a sila mana hidhaa galta tureeyyu sila. Dhalootarraa dhalootatti dabarsina taayitaa jechi jedhu kuni Su'uud Arabiyaa yaadadhaan wallahi dhugaa rabbii sirritti hima dhalootarraa dhalootatti aangoo walii dabarsina wayita biltsiginnaan jettu kana Su'uud Arabiyaa yaadadhe sila biyyi kun biyya Arabaa taate. Ahaa yoo ilmi isaa du'e ilma isaatu qabata yoo ilma zariin isaa dhumte ilma abbeeraatu itti tara amma fakkeenya Su'uudii yoo fudhattan akkasitti aangoo walii dabarsu. Abbarraa ilmattarraa ilmarraa akkasitti deema kuni seera Su'uudiiti. Amma Hangaasaan seera akkasii baasee gadi maxxansaa jira. Aangoo kana dhalootarraa dhaloota dabarsina malee ilmoo teennaaf dabarsina malee hin kenninuu jedhe. Amma wanni ani Hangaasaa irraa gaafii qabu Jalmarroon dirriba du'ee jira jetteetiniin Feesbuuka keetii irratti maxxansite ABO balleessinee jirra koottaa gara keenya kanatti as dabalamaa dhiifama isinii goona nuti dhiifamatti amannaa jette isinii dhaqeetiniin Afgaanistaanitti aanee lammaffaa ta'e kana namni isinii dabalamuun jira jettee yaadda Hangaasaati. Biyya guddinnaa fi rakkoodhaan mashaakilaa yookaan balaa garagaraatiin beekamtanii sadarkaa lammaffaarra jirtan Afgaanistaanitti aantanii warri kaleessa Nobel Piraayisii fudhattanii Afrikaa jijjiiruudhaaf utaalaa turtan har'a dhayxanii lammaffaarra wayita jirtan kan Afgaanistaanitti aantanii koottaa nuti as dabalamaa dhiifama isinii goonaa jettee wayita nu waamtu kana maali isin waliin awwaalamuu barbaadde isin waliin boolla ati seente haaseenuu barbaadda boolla jahannam ibidda sii qophaa'e keessa nu kaa'uu barbaadda warri isin keessa jiru isin keessaa yaa'a malee namni isinii dabalamu hin jiru amma booda kan maan isin waliin jiru namni sammuun isaa dalaydu isin biraa baya dalagaa isaa dhiisee mana taa'utu caala rakkoo dalagamaa jiru kan isin waliin dalagurra hujii isaa dhiiseetiniin manatti galee yoo mana ciisee irra gaari dhugaa rabbii nama san filadha birrii feetannaa kafala dalagaa dhiiseetiniin ol deebi'ee mana keessa ciisuu naa caala jechuudha. Maaliif bu'aan hin jiru waan ta'eef seenaa jalaan baatan waan ta'eef ati ummata koottaa galaa dhiifama isinii goona nuti aangoo ilmarraa ilma dabarsuu henna aangoo tana gadi furuun hennu koottaa nutti dabalama ABO jedhanii isin gowwoomsu ABO jedhanii mallaqa guuratu amma booda ummanni Oromoo Oromiyaa keessa jiru gibira waraana adda bilisummaa Oromootii kafaluu qaba. Waraana adda bilisummaa Oromoo raayyaa ittisa biyyaa ummata Oromooti. Waraanni adda bilisummaa Oromoo humna ittisaa ummata Oromooti. Kana booda gabaree fi gabareen Oromiyaa keessa jirtan gibira woboodhaaf kafalamuu qaba. Woboon kaleessaa Kamaal Galchuu, woboon kaleessaa Daawud Ibsaatii fi har'aa tokko miti. Jalmarroon sirna ta'ee jira. Jalmarroon sirna ta'ee jira. Hin duune Jalmarroon hin du'u. Haga Oromiyaan bilisoomtutti hin du'u Jalmarroon. Du'ee jira jettanii gabaastanii viidiyoo keessan isinii maxxansine warri soddaa keessanii arge Jalmarroon du'e jettanii kaleessa gadi bayeetiniin bara haara warratti waraana leenjisee eebbisee ture jechuudha. Hangaasaan Ibrahim akkami Jalmarroon jiraachuu isaa agartee miti. Waraanni adda bilisummaa Oromoo akkati darajjee agartee miti ati. Agartee mi kijibaan biyya jijjiirtan kijibaan biyya bulchuu hin dandeessan. Har'a lubbuudhaaf Wallagga keessa hin baatu akka Hangaasaa Ibrahim lubbuuf gara Wallaggaa irra hin baatu. Guyyaa takkatti qursii goote woboon qursii faxuura irra faxarti. Faxuura jalaa yoo ba'e ashaa itti faxarti jechuudha. Maktaba keessa taa'ee achi keessa basaasa. Gibirri woboodhaaf kafalamuu qaba. Waraana adda bilisummaa Oromootiif gibirri Oromiyaa irraa galuufii qaba. Amma booda jechuudha. Poolisiin Oromiyaa liyyuu hayliin homa takka Oromoo godhaan jiru. Homa takka argaan jirru. Woboon irra Oromoo ajjeesaan jiru. Ummanni keenya immoo ummanni biyya alaa keessa jirtu ka baqatarra jirtu ka diyaaspooraa jirtu. Woboo dhibbaan dhibbatti akka miidiyaa kee jabeeffattutti waraana adda bilisummaa Oromoo jabeeffachuu qabda. Akka miidiyaan gurra keetiimi, ija keetiimi, sagalee keetiimi. Wanni akka OMN jaalannu jira miidiyaa keessa hin jiru. Akkasitti ilaalamuu qaba waraanni adda bilisummaa Oromoo. Qarqaarsi ajaa'ibaa kun godhamuufii qaba. Keessaaf alaan. Keessaaf alaan. Gabareen keenya ammoo galaa guduunfuu fi nyaachisuu, obaasuu. Kanarratti dalaguutu isinirra jiraata. Jalmarroon jedhee barama Finfinnee jalatti aggaanee jedhee barama. Finfinnee jalatti kaloofne jedhee lala. Finfinnee jalatti kaloofne jedhe. Guyyama tokkocha waraana nama 100 magaalaa Finfinnee seensifnaan assalaamu alaikum. Ufii fooq irraa dhufu lafaan ufudhaa yoo man ila ufii isaatii siin jedhala. Ufii isaatii fooq irraa lafatti dib magaalaa san keessaa yaa'e. Jabaadhu sifaana jiru.
Itoophiyaan raafamaa jirti. Itoophiyaan raafamteetuyyuu faayidaan nuu qaba jedhe. Raafamte Itoophiyaan raafamaa jirti. Abiyyiin kijibee amma namnummaan kijiba isaa kanallee itti qabu dhaba. Meela Itoophiyaa irra sadarkaa isiin irra jirtu. Yeroo jarri dheengadda gadi baanii jalmarroo ajjeefne jedhan har'a galmayee jalmarroo yeroo ibsa kennu maaliif jecha kanaa jettan jedhanii namni jara kijibduu kana qabee seera dhiyeessan jiru. Poolisicha dheengadda ibsa kenne san ani maal qaabsan maal isiniin jedhe beeytu? Akkuma haadha xilayee jechuudha adde Adaanech Abeebee gaafa Hacaaluun du'e maal jedhaa turte xilayee xilaamii jedhaan turre gurbaan suni akkasitti kijibsiisan bira ta'anii akkana jedhe ijaan akkana namicha laalaa dubbataa jira bar akkanatti ijaan laalaa ibsa kenna. Ibsi akkanaa maali jiran? Kanaafi jalmarroon jiraachuu warroonni akka baatii fufaa jalmarroon du'e jettee utaaltee dhayxee miidiyaa bashaarra teettee gaafa san haasaa godhaa turte baga garaan si gubate baga sitti cabe baga xilaanni keessan gubate baga rifattan aduwwiin ummata Oromoo marti keessan baga ibiddi isin qabate jalmarroo ajjeesuus hin dandeettan hin du'us rabbitu waliin jira dhugaa falmata haqaa falmata saba isaatiif falmata. Kanaafi waraana adda bilisummaa Oromoo jalmarroon waan ajaa'ibaa hojjete waan nama boonsu dalagee waan ummata Oromoo biratti diratii ol qabatee diratii dhaateetiin hin boonu dalage. Waraana inni eebbise agartanii ammallee gahaa miti. Ammallee gahaa miti. Qarqaarsi uummanni Oromoo woboodhaaf godhaa jiru ammallee gahaa miti. Kana caalaa godhuufi qabna. Ijoolleen biyya faranjii keessa jirtan hundi keessan Awurooppaa, Awustiraaliyaa, Ameerikaa akkasumas Saudi Arabiyaa, Kuweet, Qatar, Dubaay biyyoota garaagaraa keessatti warri dandeettii qabdan sirriitti bira dhaabadha. Sirriitti kana caalaa akka ijoollee mana jirtu baasee leenjisutti jechuudha. Biyyi suni akkuma isin agartan kana furmaanni qawwee malee hin jiru. Har'a uummanni marti amanee bara. Aktiivistiin Oromoo kakaleessa jalmarroo mormaa ture har'a amane. Hayyuun Oromoo kakaleessa waraana adda bilisummaa Oromoo dura dhaabataa ture amane. Warri kaleessa abaa'oo shanee Oromoodhaan jedhu har'a amanee hundi isaa garatti gadi fudhatee waraana adda bilisummaa Oromoo bira dhaabataa jira. Taayyeen fa'aa Oromoo tokko nu goote akka Oromoo wobotti amaneetiniin qawweetti amanu nu godhan jechuu jarri kun. Kana jechuun yoo nu asii diinagdeedhaan bira dhaabanne yoo uummanni biyya alaa jiru hundi diinagdeen bira dhaabanne jalmarroon dargaggeessa Oromiyaa keessa jiru leenjisee gara qabsootitti seensisuudhaaf qophoodha. Ijoolleen teenna har'a waa'ee waraana adda bilisummaa Oromoo namni itti himu hin jiru. Hundi isii dhaloota qubeeti. Jawaar Muhammadduu leenjise. Oromummaa Jawaartu barsiise. Namummaa Jawaartu itti hime. Jawaartu akka bishaanii kanatti akka hadiisaa kanatti obaase. I am Oromoo faristi jedheeni har'a ijoolleen waan kana hin beekne hin jirtu jechuudha. Ilmaan Oromoo yoo ati maqaa woboo ittiin dhaayitu daa'imni waggaa lamaa gammachuudhaan fiigee alatti dhaqee simatee dhungatee biraa ol deebi'a jechuudha. Duraan maali yeroo mallas akkam ture beeytanii yoo namni waa'ee obaa'oo kanatti dha'u Oromootu abaa'oo sodaata. Oromoomatu waraana adda bilisummaa Oromoo kana jalaa dheessee kan raga cufata. Amma Oromoon woboon tokko asiin akkana ba'aa jiraa dhageenyaan akka waan turizimii yookaan iddoo daawwii wayii argee gulufee dhaqee dhungatee biraa deebi'a jechuudha. Dhungatee laboqoo keessa dhungatee hoo daabboo jedheeni daabboo faa kiisii keessa kaa'ee fi kubzaa faa fidee kiisii keessa kaa'ee fi jabaadhu jegnaa Oromoo jedheeni dhungatee fuula keessa biraa deebi'a jechuudha. Zaban akkanaa keessa jirra. Bilisummaa caafirra jirra jechuudha. Kanaafuu ijoolleen teenya bilaashatti mana hidhaa keessa shamaa jiran nama 20 oli namni mana hidhaa keessa jiru. Ijoollee kana dabalee leenjisuu qaba jalmarroon. Isinis barbaaddaniitiin waan kanatti dabalamuu qabdan. Dhugaa saba keessanii argachuudhaaf ciistanii maaliif duutuma? Mana keessa ciiftee maa duutama? Maaliif mana keessatti dhufee waraanni Taayyee si ajjeesa? Maaliif mana keessatti dhufee waraanni Abiyyi Ahmad si ajjeesa? Gadi bahi. Ijoollee Oromooti martisi nama afaan Oromoo dubbatu. Dhaqii waliin qabsotti seenii jechuudha. Ummanni keenya ammoo duuba keessa jira. Ummanni Oromoo bakka maratti isin bira dhaabata. Isin qarqaara. Waan isin barbaaddan saba Oromootu isinii godha. Argaa jirtan har'a ummanni Amaaraa hidhataa jira. Abiyyi garagalchuudhaaf Amaarri hidhachuu jirti. Meeshaa ajaa'ibaa kana xaqxaq godhanii hidhachuuti jira ummanni Oromoo. Isinis Oromiyaa kabachiisuudhaaf akka Taayyeen bu'aa hin qabne, akka Shimallis bu'aa hin qabne, akka Addisuun Araggaa bu'aa hin qabne kijiba jarri galgalaa ganam odeessanii arguu qabdan jechuudha. Kanaaf ijoolleen umriin keessan waggaa 18 ol ta'e raayyaa ittisa biyyaa Oromoo ta'uu yoo barbaadan waraana adda bilisummaa Oromootiin dhayxanii leenjii fudhachuu qabdu. Leenjii gabareen kenna qotee bulaan kenna qursiidhaan nyaataan waan sitti tolee waan hunda bira dhaabadhu. Bira dhaabadhu. Diyaasporaan ammoo mallaqaan guruppii hidhuudhaan waan dandeetteen bira dhaabadhu. Ijoolleen baqattootaa biyya Arabaa keessa jirtanis jechuudha. Kanarratti dalaguu qabna. Biyyi suni akkuma isiniin jenne raafamtee jirti. Raafamtee biyya raafamtee ekonomiin isii jige kana qawwee qofa ta'uu heddi biyya akka Suuriyaa, akka Afgaanistaanii, akka Yamanii akkas ta'uudhaaf deemte addunyaan lafa keettee jirti. Lolli Suudaanii gaafa baname nuti Oromiyaadhaaf loluu qabnaa jechuudha. Dargaggeessi keenya Oromiyaadhaaf loluu qabaa jechuudha. Jalmarroo dirribaa waliin dhaabachuu qabdan jechuudha. Kana jechuun kiyya bara. Lolli Suudaanii Oromiyaa bilisoomsuu deema. Finxaaleeyyii Oromiyaa keessa jirtu takka takkaan gurra qabdaniitiin Oromiyaa keessaa yaasuuf deemtan jechuudha. Waan gaarii dubbii dansa.
baay'ee itti gammadeen baay'ee tattaaffiin jalmarroon godhe Oromoo guutuu gammachiise. Xilaanni ammoo surreetti fincaa'e Hangaasaan Ibrahim. Surreetti gaafa jalmarroon gadi ba'ee ibsa san kennu bara 2021 kana keessa amajjii tokko irratti bishaan isaa surreetti alba'e isiniin jedhan Hangaasaan surree isaa keessa fincaanil. Abaa'oo kaleessaa isinif fakkaataa ta kijibaa. Ta eltiraa teettee ani abaa'oodha ofiin jettu san isinif fakkaataa jalmarroon akkuma jedhe sirna ta'ee jira. Sirna caalu ta'e maaliif isiniin jedha beeytanii kaleessa nu maal jedhaa turre waraanni adda bilisummaa Oromoo kaleessa eessa ture beeytu eltiraa keessa taa'anii Oromoodhaaf achi alaabaa qofa alaabaa tana qofa mul'isu duraan har'a mee laalaa jalmarroo dirribaa kana laalame goota haati deesse Oromiyaa keessa taa'ee dhiichisee kilaashimaan jala siixee lolta jee bar taankii jalas argite xayyaara jalas argite kilaashimaan jala siixee lolta jee bar lola taatutti beeyta argite kilaashimaan jala siixee lolta jee bar jeettii jaraa gadi buusaa jiranii bar taankii jaraa gadi buusuu jiranii bar kana maal eedaree Oromoo bilisummaan calaw jettee dhufaa jirti Oromummaa namni isin barsiise ammoo akka ummanni kenna woboon nama isaa ta'u itti amanuu namni isin godhe Jawaar Mohammad jechuudha yoo du'es yoo jiraates Maandeellaa Oromooti Jawaar Maandeellaa yaadatamuu qaba namni har'a Oromoon akka woboo bira dhaabatu godhee maal jedhe jalmarroon akka kaleessaa kophee nyaannee qabsaa hin jirru jedhe akka kaleessaa kophee teenna nyaannee qabsaa hin jirru jedhe garaa keenyatti nyaannee ummanni Oromoo galan isaan badini akka gaariitti nyaannee akka gaariitti dhuunee itti qabsaa'u jirra jeyawo kana maali Oromoon woboon Oromoodhaaf akka hojjetu beekee sabni Oromoo hundi itti amana jechuudha propagaandaa isaan OBN-dhaan faanaadhaan boorkaastii biyya Itoophiyaatiin oofan samitti dhaa kana boo samitti mee jalmarroo dhaqaati ani ilma Oromooti jedhaanii waa isinaa godhu wallaahi isin dhungatee gad isin fura malee isin dhungatee hin dahumsiniin jedha laal ummanni keenya goomina isin dhungatee boqoo keessa godhee dhungoo kana isinitti naqee yallaa gaafa qabsoo keetti kootu siin jaala ijoollee didiqqoo yoo taate jechuudha warra umriin isaa ammoo waggaa 18 oli dhaqii saba keetii qabsaayi warruma sin geenne gadhee maratu shinnaa maratuyyuu osoo ati akkanatti teettee laaltu haadha teessi biratti obboleettii teessi bira gudeedaa jira jechuudha abbeeraa keessi bira ajjeesaa jira jechuudha akaakayyuu keessi bira ajjeesaa jira jechuudha maa dhiirummaa keetiin bosona seentee woboo waliin qabsootti maan seenne biyyi sun nagaan barbaaddu argaa jirtanii miti dimokiraasiitti hin amantu argaa jirtanii miti osoo dimokiraasiitti amantee Jawaar Mohammad hin hidhamu shorshorri akka Hangaasaa Ibrahim teessoo isii argannaan Oromiyaan bilisoomte nuun hin jettu jechuudha. Oromiyaan Jawaar duuba bilisoomte eessa jirti? Oromiyaan Daawud duuba bilisoomte eessa jirti? Oromiyaan Lammaa Magarsaa hiitee bilisoomte eessa jirti? Xeebaa Hasan ariitee bilisoomte eessa jirti? Doktor Milkeessaa Miidhagaa ariitee bilisoomte eessa jirti? No way! Hin jiru kuni. Hin jiru. Woboon daraja'uu qaba. Ijoolleen umriin keessan waggaa 18 ol ta'e hin taa'in mana. Sa'atii kanatti dhufeetiin waraanni ziftiin mataa keessa si dhiiturra atis akka isaanii sani dhiira taatee dhiirummaa itti argisiisuu sirra jira jechuudha. Bakka maaliif boottamaa? Maa ciistee boottamaa? Dhaqii boochisi booyi malee. Du'isi. Bakka dhugaan jirtu kana. Har'a nama si lolchiisu qabda. Akka dheengaddaa hawwiin qabdu eltiraan jiru waraanni kee si afoo jira jechuudha. Ollaa kee jira. Bobaa keetirra jira jechuudha jaalmarroon. Sirra naanna'u jira. Tultullaan mana keessa teettee kijiba yoo gadi baatu poolisii 50 qabattee yoo ol deebitu poolisii 50 qabattee ol deebitu Oromoo bakka hin buutu jechuudha. Raayyaan ittisa biyyaa kee woboodha. Woboo abdii sabaa. Woboon kaleessaatiif taharraa tokkoo miti. Warroonni kaleessa shiraan kamaal galchuu haa ta'u kololeel maali jedheetiniin eltiraa keessa wal fixaa ture sunniin badee jira. Sunniin akkuma galaniin basaastuu ta'anii mootummaa waliin hojjechuu jiran. Woboo jechuun taharraa tana raayyaa ittisa biyyaa Oromoo jechuun woboodha. Bira haa dhaabbannu keessaaf alaan. Tokkummaan Oromoo haa jabaatu daran finiinuu qaba. Sini galee kanaafi wayita abiyyiin Suudaan irratti lola jammalee nuti ammoo dargaggeeyyan keenya maal ta'uu qabdan jaalmarroo bira dhayxanii haga inni kaan lolchiisu kun ammoo leenjii fudhachuu haga inni kun lolchiisu keel Itoophiyaan nagaa argachuu hin qabdu yoo Oromiyaan hin bilisoomin Jawaar Mohammad jechuun abbaa qeerroo fi qarreeti. Dhugaa Jawaaris baasuudhaaf gumaa Jawaaris baasuudhaaf gumaa Hacaaluus abiyyiin nu baasaa hin jiru waan ta'eef bosona seentanii hidhattanii gumaa Hacaaluus baasuu qabdu. Hayyuu kennas yoo mootummaan kun waan gadhe yoo inni gadi dhiisuu baatetti isa sidhaan nu baasuu qabdan jechuudha. Ijoolleen teenya biyya keessa jirtan, ijoolleen teenya Oromiyaa keessa jirtan. Kanaafi ergaan ani isinii qabu kana. Kijiba isaanii argitan dheengadda jalmarroon du'e jedhanii gammachuudhaan miidiyaa isaanii irratti ba'anii sirbaa turan. Woboo yoo du'e Oromoodha bar. Jalmarroo yoo du'e Oromoodha. Gammachuu takkan qabu gadda malee. Isinii galee kanaafi lolli biltsiginnaa lamaan jidduutti amma banamaa jiru kuni lola jaba lola bareedaadhaallee gammachuu guddaa irraa qaba. Taayyeen danda'a yoo dandeette danallee waa barreessi. Aabeni
ka ummata amaaraa fixaa jiru itti dabale ammallee barreessi baay'ee bareedaa jirta gaarii jirta itti muddi jarru ashkara gootee si ergachuu deemti bar ashkara godhanii si ergachuu deeman kuulii kanaaf jabaadhu waa barreessi waan gaarii barreessi waan jara lolchiisu barreessi jarris maal jedhaa jiru beektu Suudaanii fi Masrii caalaa kanu yaaddesse Shimallis Abdiisaatiif taayyeedhaa jechuu jiru kana jechuun dhugaan Oromootu jira wanyaachuuf deemtan jechuu haqa Jawaar Mohammadtu dhokate haqa Hacaaluu Hundeessaattu dhokate haqa Qeerrootu dhokate haqa Barsiisaattu dhokate haqa Abbaa Gadaattu dhokate wanyaachuu deemtan wal dhudha'uu deemtan wal isin haa nyaachisu rabbiin ammallee walitti isin haa kaasu bilchiginnaa walumatti walit garagalchee wal huutanii keessan haa dhaga'u uummanni Oromoo gammachuu guddaa si waliin jira amtaayyee si faana jira abbo jabaadhu haga Aabelii likki galchitutti anatu si faana jira anatu sagalee sii taasiin jira taayyee danda'a gurraacha haati deette jabaadhu naqi keessa waa takkan sodaatin abiyyitu duubaa sittu qaama itti tuqe